علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا كريم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. كتابة درسي كتابة خينا خذ عقيدتك جاءوا الراجل قبل إن شاء الله. كتاب نخني كتابة عقيداتي. عقيدة جتشون مال جتشودا جتشي عقيدة جو خني كلمة أفان عربا خيستي عقد الشيء وان تكوان قدوفمين عقد جان قدوفا جتشو دوبا أستي مال اتبرباني هبقى عقيدة جنو. عقيدة وانتوت اتي أمنني أمنتي إسلاما خيستي وان اتي أمنتو أركان الإيمان فا ربي خيتي أمنو نبي خيتي أمنو guyyaa qiyaamatti amanuu gartee malaayikatti amanuu ergaa rabbitti amanuu wantoota itti amanamu cufaahu jechuudha jechuudha. Amma guduunfaa jenne aqiidaa jechuun afaan Arabaatti aqada gisee jaan guduunfee jechuudha. Khudh aqiidataka furadhu jechuudha. Khudh furadhu takkaa'uu qabadhu aqiidataka waan gartee itti amantee yaqiineessitu qalbii teetiin qabadhu. Minal kitaabi wassunnati sahiiha kitaaba qur'aanaatii fi akkasuma immoo sunnaa hadiisa ergamaa rabbii qulqullurraa qabadhu. Waan qur'aana keessatti dhufee fi akkasuma immoo waan hadiisa ergamaa rabbii qulqulluu keessatti dhufe irraa qabadhu. جمع وترتيب نمني قرتي ولك أبي في ترتيبا كاي كتاب خنا محمد جميل زينو جام ربين قرتي الرا هاجالتو ربين الرا هاقبل إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. مقا ربي تنجل قبنا إني سنوخ الرحمة ما قدو مؤمنا في كافرا فيس شوف مخلوق إساتيف. الرحيم إني مؤمنا قفاف آخرتي قرتي إسان مؤمنة إسات أمنا قفاف رحمة قدو مقا إساتين إيقلا. إن الحمد لله فارون قنم ربي نحمده إسا فارسيني قلتون فنا ونستعينه isarra gargaarsa barbaanna ni gargaarsifannaani wanastaghfiruhu ammallee dhiifama isa gaafannee araarama isa kajeella wanacuudhu billaahi rabbitti maganfanna min shuruuri anfusinaa hamtuulee lubbuu teenyaatti rabbitti maganfanna wasayyi'aati acmaalinaa ammallee badiiwwan dalagaa teenyaati rabbitti maganfannaa. Man yahdillaahu namni rabbiin qajeelche man yahdillaaha namni rabbiin qajeelche falaa mudilla lahu namni isa jallisu waa hin jiru waman yudlil namni rabbiin isa jallise immoo falaa haadiya lah rabbiin namni gartee isa qajeelchu hin jiru nama rabbiin jallise. Kanama qajeelchuu fi kanama jallisu rabbii jechuudha. Amma kun hundinuu aqiidaadha qabadhu. Rabbii kee faarsuun galata galfachuun isuma qofarra gartee gargaarsa barbaaduun dhiifama gartee araarama isarraa kajeeluun akkasuma immoo badii lubbuu teenyaatii fi hamtuulee isii rabbitti maganfachuun waan takkarraa rabbitti maganfachuun akkasuma immoo kan nama qajeelchu kan nama jallisu Allaha waan ta'eef namni rabbiin qajeelche wanni isa jallisu hin jiru kan rabbiin jallise immoo wanni isa qajeelchu hin jiru. وأشهد أن لا إله إلا الله رقام بها حقام جبرما ربي مال الله ملك هجر وحده إسقف لا شريك له خنقرتي شريك هنقبن ربين كنياهو. وأشهد أما اللي رقام بها أن محمدا محمد عبده قبرتش إساته، محمدس قبرتش إساته، ورسوله إرقاء إساته. أما هقني في رب العالمين إرقما ربي رقام بها وجدته إني قبرتش ربي تهو هقجني فونيتي ربي ربما الرافوني إرقما ربي الرب. ورسوله جنيتي أما قزي عبده جنو قبرتش جنيمي ربي قد قونان. ورسوله إرقاء إساء إرقما ربي قد جنونو إلمنا مرة ألفونا يجو تقول صدركا ربي الرا قد بوستيتي صدركا مالي خنتاف صدركا إلمنا مات الرئيس ألفوت أنبيانا كان إسان أكنت تأمنا عيسى جئي موسى جئي فوني إسان كان ربي برسن كتشيفنو dhugaadha ilma namaati immoo rusultoota ergaa rabbiiti isaan namuma jennellee waa agartee isaan hin xiqqeessu. Akkanatti amanna. Anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ammaa ba'du eega waan amma dubbanneeti. Eega rabbii faarfannee galata galfannee araaramas gaafannee isaan gargaarsifannee rabbitti maganfannee ergaa rabbiitis ragaa baanee tokkichummaa isaa dhugoomsine eega amma waan dubbanneeti. فهذه الأسئلة الهامة wanni asii gadi dubbannu kun gaafiilee gartee jajjabduu في العقيدة waa'ee aqiidaa itti amannu keessatti. Aqiidaa jechuun reefu maal jenne? Waan qalbiin itti amannu jenne. Qalbii keessatti qalbii keessa qabannu jechuutti amannee. Tuni gartee gaafiilee barbaachiftuudha في العقيدة aqiidaa keessatti. أجيب عليها خنين ديبسا إرتخنو مع ذكر قليل مع ذكر القليل قسم جامع خيسنس من القرآن أقسم مو دليل غرتي دبتشا واتقو قرآن في والحديث حديث الرا أكنما غافيلي سنف ديبسا وصون كنيني قرآن في حديث الرا ديبسا واتقو تقودا دليل جتشورغا ليطمئن أكرقؤوف القارئ إني قرتي خطابة خان دبسو إلى صحة الجواب ديبسان قرتي ديبسا سريته أكا قلبين إسا كتابة خان قرأو تكاهو دبسو أكا قلبين إسا رقاتو في قرآن فديس الرا دليل قرتين دبتا غافلي أسيكتي قاصفا لأن العقيدة مال الجنان عقيدان لأن عقيدة التوحيد عقيدان قرتي توحيدا أساس سعادة الإنسان بؤورة قرتي قمتشو المنامات في الدنيا والآخرة الدنيا في آخرة خيستيس عقيدة ربي توكيشومسو توكيشوما ربي رقومسون وان قمتشو المنامات الدنيا في آخرة تخنفو أنتف وأسأل والله أسأل ربي خيانين قافر أن ينفع بها المسلمين أكغرتي مسلم توتا اتين فيدو كتاب خنا ويجعلها خالصة لله تعالى فول مربي تفجتش قل قل توكل تإخلاصك أبدوك ربنا هو ربي خي غافر هاجي شيني أما غافي ليس خاصة شيني حق الله على العباد حقني ربين الله قبروتن يسراك أبو مال سؤال غافيدا لماذا خلقنا الله مالف ربين كين قومي جواب ديبسان خلقنا نؤمي لنعبده أكيس قبر ولا نشرك به شيئا أكيس كنا قرتي وان برا شريك التنكوني والدليل رقان كين قوله تعالى جل ربي قد في سورة الذاريات سورة ذاريات كيس خلفه وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون أنا واهن أومن جني في المناماتس مالمالي إلا ليعبدوه أي ليوحدوه ججو أكا إسا توكي سنيف مالي وان براتف هن أومن المناماتس جني إنسس وقوله صلى الله عليه وسلم. Ragaan keenya jecha ergamaa Rabbiitirraa immoo haqullaahi, haqni Rabbii gartee cala alcibaadi gabrootan irraa qabu, an yacbuduuhu, isa gabbaruudha, isa tokkichoomsanii isa gabbaru, gabbartii Allaha qofaaf kennu, walaa yushrikuu bihi shay'aa, akka isatti gartee wahuma takka illee hin qindeesse. Muttafaqun calayhi. Hadiisa kana Bukaarii fi Muslimtu gabaase. Amma ragaa Qur'aanaa fi hadiisa irraa sheeyni deebisaatti godhee jechuu gaafii tana: maaliif Rabbiin nu uume? Waan Rabbiin nu uumeef akka isa gabbarruuf jechuudha. Gabbartii Rabbii qofaaf akka kenninu. Su'aalun, gaafiidha ammas, maa hiya al-cibaadatu, cibaadaa gaafa jennu maal isiin? Jawaabun, deebisaadha. Al-cibaadatu, cibaadaa jechuun, ismun jaamicun limaa yuhibbuhu Allahu min al-aqwaali wal-af'aali. Ismun jaamicun, maqaa wali qabataa tahe tokko, limaa yuhibbuhu Allah, waan Rabbiin jaalatu hunda kan hammatu, min al-aqwaali, jechootan irraa fi wal-af'aali, hojiiwwan irraa. Ka akkam faa? Kaddu'aa'i, kadhachuufaa, du'aa'i, wassalaati, salaatuu, wadhabxi, qaluu, wagayrihaa, tanaa fi kan kana fakkaatan. Ibaada jechi jedhu maal jechuu? Ibaadaa jechuun maqaa tokko kan hammatu, waa wali qabu, waan Rabbiin jaalatu hunda jechaa fi gocha keessattis. Akka amma du'aa'ii ni kadhatta, afaaniin jettamoo akkam? Isiin qawliidha, afaaniin jetta. Salaanni immoo qaamaan salaattaa, fi'liidha, hojiidha. Zabxiinis hojiidha. Wagayrihaa, kanaaf kan kana fakkaatu. Ibaadaa jechuun wamma Rabbiin jaalatu hunda jechuudha, jechaa fi gocha keessatti. Qaala Allahu ta'ala, ragaan keenya jecha Rabbii guddaa ol taheeti: qul inna salaatii, je'i, inna salaatii, salaanni kiyya, wa nusukii, gorraatiin tiyyas, wa mahyaaya, jiruun kiyya, wa mamaatii, duuti tiyyas, lillaahi rabbil caalamiina, rab Allaha rabbal caalamiina qofaaf taatuudha je'i jaan Rabbiin. Nusukii ay dhabxii lilxayawaanaati, uumaa Rabbiin uume beeyladaarraa Rabbiif jecha taniin qalu sun nusuka jaale, dhabxi jechu qaluu, qalmaata Rabbiif qalamu san. Salaanni kiyyaa fi wanusukii, qalmaatni kiyyas, wa mahyaaya, jireenyummaan waliigala addunyaa gubbaa jiraadhu. Akkana jechuun bara Rabbii fi gizee jennu jiruu fi duutinis Rabbiiniin jiraadhaa jechuu, Rabbiiniin gabbaha, Rabbiiniin ol seena, Rabbiiniin bobbaha, Rabbiiniin ol deebi'a, Rabbiiniin fuudhee heeruma, fuusisee heerumsiifadha, bitee gurguraa jechuu. Jiruu fi jireenyi kiyyas, wamamaatii, duuti tiyyas jechuu. Gizee ibaadaa Rabbiif, Rabbii qofaaf kennitu waa hunda keessatti jechuudha. Tanaaf Rabbiin maal jaa bara? Yaa ayyuha alladhiina amanu udkhuluu fi silmi kaaffatan. Yoo warra Rabbitti amantan, seenaa amantii Islaamaa keessa kaaffatan, walumaa gala seenaa kottaa. Garii xarafa miila tokko keessi miila tokko hin dhiisin jechuudha. Amantiin Islaamaa ibaadaa gartee yeroo hunda daleeydee gaafa aruuzaa Rabbii irraanfachuun kee maali? Mee maal jedhaniin ati? Gaafa gaddaa qofa Rabbii gabbartaa jechuudha. Ebara hawaasa keenya hin garree ati. Amat intaluma miciyuuma nuti beeynu ta masgiida guddisneetu amata guutuu, umrii isii guutuu kitaaba jala guddattee, guyyaa aruuza isii waan biraati, dhiichisni deema waan biraati jechuudha. Guyyaa gammachuu Rabbi dagattaare? Laa laa laa. Wa mahyaaya wa mamaati. Jiruu fi jireenyi kiyyas duuti tiyyas Rabbii fi jechuu bara. Akkana jechuun anaa Rabbii qofa gabbaruun du'aa. Osuma waan takka isa cinaa hin yaammanne jechuudha. Si galee? Akkana laa, ibaadaa jechuun tana. Ibaadaa jechuun tanaa jechuudha. Jiruu fi jireenyaa jechuudha. Amantii ajaa'ibaa Rabbi nuu kenne. Alhamdulillah Rabbil Aalamiin. Wallahi alhamdulillah. Amantii hogganii fi bultii ijaarte sawaaba yoo itti niyyatte Rabbiin sii katabu. Hogga gartii fadhii lubbuu teetiif haadha warraa hojii idhaamte, ajrii sii katabu, sagaraa si hojii ol seenu, namni bis akkana je'ee akkana seene, sagaraa akkana je'ee gabbaa mi'a eessa si jalaafti. Namni tokko hogga rafuu jee ergamaan Rabbii alayhi salaatu wasalaam, halkan yoo subiin ka'aa niyyadhee rafe ibaada jira. Namni sun ibaada jira hirribuma rafu san keessatti. Jiruu fi jireenya jechuu bara. Ibaadaa gaafa jaan salaata qofan seen, ibaadaa gaafa jaan soomana qofan seen jechuudha. Akkana aqiidaa amma wanni barachaa jirtu maali? Aqiidaa waan itti amantu. Aqiidaan islaamaa tanaa jechuudha.